Egaa yaa'iin paartii badhaadhinaa yaa'ii seena qabeessadha. Yaa'ii seena qabeessa yaa'ii jalqabaa kanaan murtiiwwan gurguddoo murteessuudhaan biyyattii gara fuulduraatti ceesisuu irratti mari'achuudhaan murtiiwwan gurguddaa hin murteessaa jedhamee yaa'ii eeggamudha. Keessattuu yaa'iin kun hooggansa kan filatudha. Hooggansi filatu kun hanga ammaatti paartichi akka paartitti rakkoo keessoo isaatti bifa adda addaatiin uumamaa ture hiikuu keessatti gahee olaanaa kan qabu, uummata tajaajiluu keessatti asittis achittis hulaawwanii fi qaawwamawwan uumamaa turan gara hooggansaatiin hanqinaalee jiran hiikuu keessattis gahee olaanaa kan taphatudha. Keessattuu tokkummaa sabdaneessummaa irratti hundaa'ee sirriitti lafa qabsiisuu keessatti murtii gurguddaa murteessaa. Gara biraatiinis immoo uummanni biyya kanaa gaaffiiwwan gurguddoo kaasaa ture. Keessattuu jala bultii yeroo Addawaayiin jigee gara badhaadhinaatti dhufnu akka rakkootti dhimmoota ka'an paartii badhaadhinaa wajjin akka isaan ittiin fufne kutee ofirraa gatuu keessatti ilaalchawwan finxaleessummaa paartii badhaadhinaa keessatti alattii fi keessattis akka rakkoo gurguddaatti ka'aa jiranii fi uummata keenya iddoorraa buqqa'uu du'aatiidhaaf nagaa fi tasgabbii dhabuudhaaf saaxilaa jiran kanallee bifa addaatiin hiikuudhaaf murtii fi kallattiiwwan gurguddaa ni kaa'edhameeti eeggama. Gara biraatiin nageenyi keenya nageenyatti fufiinsa qabu akka ta'u jijjiiramni gara diinagdeetiin hojjechaa jirru bu'uura akka godhatu gochuu keessattis tokkummaan sabdaneessummaan wal kabajuu irratti obbolummaa irratti hundaa'ee akka dagaagu gochuu fi sagantaawwan paartii keenya irratti dhimmoonni kaa'aman kun sirriitti hundee qabatanii lafa gahanii too akka isaan dagaaganii fi raawwiidhaanis tokko lama jedhamee too wanti lakkaa'amu hojjetamuu irratti akka xiyyeeffannu gochuu irratti yaa'ii mari'atee murtiirraa hin gaa'edhamee eeggamudha. Gara tajaajilaatiin uummata keenya dhimmoota komachiisan gara tajaajilaatiin qofa osoo hin taane hannaa fi saamicha adda addaa biyyattii keessatti qabeenya uummataa irratti raawwatamaa jiru kallattiidhaan itti qabsaa'uudhaan rakkoo kana hojii wal qabatanii jiran hiikuu irratti xiyyeeffatee too murtiiwwan gurguddaa akka inni murteessu rakkoo qala'insa jireenyaa wajjin wal qabatanii too yeroo ammaa uummata miidhaa jiru hiikuu keessatti gahee isaa akka taphachuu danda'u hooggansaa fi miseensa isaa faana hiriirsee hojiiwwan gurguddoo akka hojjetamuu danda'u yaa'ii kallattii kaa'uudha. Keessattuu hunda caala nageenya fi tasgabbiin biyyatti marii waliiniitiin gara biraatiin immoo olaantummaa seeraa eegsisuudhaan akka inni mirkanaa'u godhuu keessatti yaa'iin kun murtiiwwan gurguddaa fi kallattiiwwan gurguddaa hin dabarsa jedhamee yaa'ii eeggamudha. Yaa'ii seena qabeessadha. Uummata keenyaaf biyya keenyaaf furmaata gurguddaa kaa'uu kan danda'udha. Akka seenaa biyya keenyatti paartiin haala kanaan lammiilee keenya hunda guutuu Itoophiyaa daangaa hundarraa hanga jiddu galeessatti bakka tokkotti sassaabee paartii guddaa ta'ee uumamee achi keessattis miseensa bal'aa horatee too akka biyyattiitti hunda tokko gochuudhaan tokkummaa keessatti immoo sabdaneessummaa, aadaa daneessummaa, afaan daneessummaa sirriitti hammatee qabatee kanaan waliin gaggeessuu fi biyyattii gara itti aanutti ceesisuu keessatti paartii guddaa jedhamee seena qabeessa jedhamee ibsamoo jiraate yeroo jalqabaatiif seena biyya keenya keessatti paartii badhaadhinaati. Uummanni abdii godhachuu qaba. Uummata ofii of faana hiriirsee keessattuu waadaawwan filannoodhaan uummataaf gale raawwachuudhaaf qophii guddaa kan itti godheetoo ofis qulqulleessee itti ba'u waan ta'eef uummanni keenya nu faana hiriiruu deeggarsa danda'u hunda akkuma kaleessa har'as nuufaa godhu jijjiiramni keenya itti fufa. Rakkoowwan adeemsa keenya keessatti nu qunnamaa dhufan furuu hin dandeenya. Kaleessa rakkoo keessa dabarree bu'aawwan gurguddaas immoo galmeessine har'aaf ga'uu dandeenya jirra. Fuuldurri keenya kana caalaa kallattiin itti aanu ifa ta'aa deema malee gara
dimimmisaatti miti kan deebinu gara ifaatti ba'aa jirra. Kanaafuu baga yaa'ii jalqabaa paartii badhaadhinaatiin ittiin isin ga'e jechuun barbaada. Ulfaadhaa galatooma.